Akkam jirtu kabajamtootaaf daawwattoota Araarsaa Mul'isaa Miidiyaa. Namoonni jalqaba gara miidiyaa kanaa dhuftan sabiskiraayib gochuudhaan maatii miidiyaa kanaa ta'aa ammuma nutti dabalamaan dhaamsa gootu. Egaan yeroo darbee wantoonni miidiyaa kanarratti gadi lakkifaman wantoota nama bohaarsan, nama bashannansiisanii fi nama barsiisanidha. Guyyaa har'aa kanas hibboo afaan Oromoo kutaa 5ffaatiin walitti deebinee jirra. Hibboon afaan Oromoo kutaa 5ffaa kunis akka armaan gadiitti itti fufa. 1. Baala fakkaataa waaqarra kaata. Deebiin isaa billaacha. 2. Abbaan bokkuu marmaratee rafe. Deebiin isaa boqqolloo. 3. Bifaan wal fakkaatti hojiidhaan wal caalti. Deebiin isaa kanniisa. 4. Sabbata aayyoo mareen dadhabe. Deebiin isaa karaa. 5. Sulula qal'oo araddaa bal'oo. Deebiin isaa qoonqoo. 6. Afaan banatee nama ilaala. Deebiin isaa huubboo. 7. Ni nyaataa hin dhugu. Deebiin isaa daana'uu. 8. Qamadii garaa jalaa bokkaan hin tuqu. Deebiin isaa harma saawwaa. 9. Gabaabaa qalbii dheeraa. Deebiin isaa lukkuu. 10. Kaballaan dha'ee albaas. Deebiin isaa gingilchaa.